Tole egaa kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota tiktaakii kiyyaa akkam jirtanii nagaa kooti galana kiristoosiif haa ta'u. Mee amma viidiyoo wayii argee kanan ture. Maal jetti dallaaladha natti fakkaattee afaan Amaariffaatii fi afaan Arabiffaatiin haasofti. Bilbilli torban tokkotti si'a tokko isin eeyyamamaa. Isaan achi immoo kontiraanni keessan waggaa 4 jetteetu dubbatti jechuudha. Baay'ee na aare jechuudha. Maaliif yeroo tokko dallaalonni keenya nama jechuun harreen irree kabaja qabdi. Harreen jechuudha. Harreen gaafa midhaan baattee geessite kabaja qabdi. Nuti garuu warroonni ijoollee mana namaa galchisiistan dallaalonni maaliif akka jaamtan jaama jechuun danda'ama. Si maalinni qoy beektu Arabni akkatti seera sodaattu ko gaafa sin seeran dubbattanii sarraatanyaa kabachiistanii sarraatanyaa gara mana madaamii geessitan madaamis seeran cabsitu maaliif seera beekti waan ta'eef jechuudha. Sini garuu maali miqqanyinnati isin qabda tonkoliin inaaffas hin qabdan maayidhaa madaamidhaan waayifaasitu kaffalaafi yaa obboleettii tokko torbanitti si'a tokko maal ergaa hojii ishii fixxee booda maatii ishii naasofsiistu faarfannaan dhageeffattu wangeelan dhageeffattu musliima yoo taate quraanan dhageeffattu haa maali ati cinqatiin mana madaamii ishii maraachee niitiin buyii ka'ii ba'ii kootu deemette micayyoo erga maraachiteen booda biyaansi gaafa musliima taate quraana yoo dhageeffatte gaafa kiristaana taate faarfannaa gaafa dhageeffatte sagalee waaqaa gaafa dhageeffatte gaafa sagalee maatii dhageesse sammuu ishii boqonnaa argata. Ati madaamiidhaaf waayifaa kaffaltamoo moo madaamiin akka daddafteetu dallaalota imaaraatis ta'ii eessumayyuu ta'e akka sirraa daftee fudhattuuf afaan lamaan haasofte immoo keecha baate saniin ijoollee keenyattirree manni silkii sirumaa hin eeyyamne hin jiru. Manni akkasiitirree yoo sin qunname obsaatirree hojjedha yookiin immoo jijjiirradha yookiin immoo jettee afaanuma keenyanirree odoo gorsite haa ta'u bara. Sirumaa afaan Arabiffaatiin haasa'aatii silkiin torbanitti guyyaa tokko. Madaamin immoo kana argite ji'attuun kennuu itti faradamu. Si maaliif namoota biyya keessaniitiin maaliif hin quuqqamne qoy? Maali naaffas hin qabi? Mindaan kee 2,200 birrii Itoophiyaatitti ammana baajettanii ganaa lagana inaaffas hin guggubee inaaftanii keessan dibbinne gubatee sarraatanyaa takka gaariidhaan dubbattanii tirreen galchitan. Namni beelee biyyaa ba'eesi hojjetee jijjiirama rakkoon qabu. Isaan alatti garuu namni tokko wanna gaarii tokko wanna jireenya narra qabu kanarra wanna fooyya'aa barbaaduudhaafan amantaa koo gatee tsoomiin bakka hin jirretti bataskaana bakka hin jirretti wanna meeqa luuzii godhee maatii koo gatee kanaan annas dhufu guddina barbaaduudhaaf natti fakkaata. Ati ganaa garbummaadhaaf dhufte. Gadi jettee hojjette maayini jettee ijoollee gadi coqqontee akka kinoo baarinnati warra durii bitatasanitti mana madaamiitti gashita. Madaamiin tokko garuu hin beeku amala sarraatanyaa fi amala biirootiyyuu galanni isaaniif haa ta'u hojii koo jaalatte taanaan madaamiinti konfiidensii kiyya argitee eessumaa nan deema hojii kiyya kanaan qacaramee hojjechuu nan danda'a waan beektuuf yoo nan loles yoo naarii dubbaddes na dandeessee madaamiin ta'e waliin hojjenna. Maaliif hojii kiyya beekti qaba. Mi'aayina hojii kiyya waan argitu. Sirumaa keessa baate silkiin torbanitti guyyaa tokko maal hin talatu? Waayifaa madaamiidhaasitu kaffalaaf immoo isaanuu waayifaa hin kaffalan bar tokko homaayyuu hin dubbatani bar waa'ee karaa silkii kan gaafa silkii ati kiisii keessa godhattee eerfoonii keetiif faarfannaas maalis sirbas dhageeffadhu hojjedhu hojii kiyyaanaa hojjettu malee maaltu na dhibe jedhanii akkanatti madaamonni garraamonni akkanatti sarraatanyaadha firiidamii kennan koo guutaniitu jiru. Odoo waaqni samiirra taa'etu gadi nu ilaaluu baate odoo inni nu gargaaruu baate sini bar akkanatti kinoo akka kasalaa sanitti akka kasalaa abidda keessa godhaniitu gurraachi sun irraa badee diimatu san akkasitti ramaxa keessatti nu galchitu barisin koo. Simbirrii 500 ta'u madaamiin sin cabbatte bakka sin maatu sin gashi. Sarraatanyaa naa beeloftu sarraatanyaa naa hojiin itti haacimu rakkattu boqonnaa argatte guyyaa keessatti sa'aatiin hirriibaa kennameef kun hundumtuu isin gaafata.
Abeet yaa Waaqayyo odoo garuu namni keenya namni biyya keenya jechuun odoo guyyaa tokko alamii tana bulchaadhaman isinitti kennine gadi gombistanii gadi naxxu bara. Gaafa rakkatanii biirootti dawwatan silkiin kaastanii. Gaafa asii sarraatanyaan raakamtee beeloftee tokko haaraa nama gubee akkatti isaan quufanii beekan. Gaafa biiroo deemte biiroo wanna si godhu argita. Eegaa inni tumtu ijoollee madaamota fuulduratti. Waaqayyo hojii isin hojjettan kana hundumaa guyyaa tokko isinii kaffala. Gaafa isin dhibamtan kan birrii awwaaxxee isin ergu shaqaala. Gaafa isin duutan reeffa keessan Itoophiyaatti ergu shaqaala. Cubbuun nama kana hundumaa gaaf tokko Waaqayyo callisee machees guyyaa tokko isin qixaata. Dhugaa Waaqayyo sodaadhaan. Abeetii naafan biyya keenya ijoollee keenyaa mannaa bara madaamii wayya bara. Madaamii harka kudhan madaamii hojii kee hojjette taanan maal jette taanan akkatti si kabajja akkatti si jaalattu. Keenya ijoolleen moortuu maali kaa mee maaluma keessanitu gubatee silkiin torbanitti si'a tokko. Hojii ishee erga fixxeen booda yoo bilbila ishee ilaalte maalii keessanitu sanarraa irrate. Waaqayyo laphee isin haa kennu waanuma hundumaafiyyuu. Sirraa yaates mucayyoon kan viidiyoo kan hojjette kunis haruma arabiffaan haasoftan mukicha baate turtii gaarii sheerii godhaa fi viidiyoo